Maqaleessanii gaafa maqaleessanii. Seenaa Afrikaa keessatti Itoophiyaaf kabaja guddaa kan kennisiisu biyya osoo koloniin hin bitamiin turte ta'uu isheeti. Biyyi kun kabajaa fi eenyummaa ishee eegsifattee akka turtu kan taasise immoo lammiilee ishee jaalala biyyaaf jecha meeshaa gahaa fi nyaata gahaallee osoo hin qabatiin, lubbuu isaaniitiifis osoo hagas mara hin yaadiin diina fuuldura dhaabbachaa turanidha. Yeroo biyyoonni lixaa addunyaa, keessumaa Awurooppaan, akka foon sangaa ayyaanaaf qalameetti qooddachuuf waliin morkan, Itoophiyaa garuu yaaluu malee akka garaa isaaniitti harka isaanii jala galchuu hin dandeenye. Uummanni Afrikaa kolonii jala ture galellee akka fincilu atis ni dandeessaaf fakkeenya taateetti turte. Lammiileen biyyoota Afrikaa waggaa dheeraafis ta'e gabaabaaf kolonii jala turan bara 1888 lafa Itoophiyaa irratti uummanni adiin uummata gurraachaan injifatamuu dhaga'anii mataa ol hin qabannes jiru jechuun hin danda'amu. Koloneeffataan sodaa keessa hin galles akkasuma. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Gaafa lola Adowaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Gaafa maqaleessanii. Gaafa maqaleessanii. Gaafa maqaleessanii. Injifannoon uummanni gurraachi fakkeenya godhatuu fi hamma har'aatti illee ittiin boonu kun immoo ciminaa fi gootummaa lammiilee biyyattiitiin akka argame seenaan ragaa baha. Gootonni Oromoo waraanicha hoogganuurraa kaasee hamma loltummaan hirmaachuutti gahee isaanii bahataa turan ammoo hamma shoora isaanii seenaan eenyummaa isaanii waliin kaasuu baatus olaanaa ture. Isaan keessaa har'aaf guyyaa injifannoo fi yaadannoo wareegamtoota dirree waraanaa Adwaatti wareegaman itti yaadatamuuf jiru sababeeffachuun goota umrii isaa guutuu biyya isaaf jiraate isin yaadachiifna. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Goonni Oromoo kun qondaaltota olaanoo bara mooticha Minilik keessaa isa tokkos jedhama. Akkasumas Beejaroond jedhamuun mooticha yeroo sanaan muudameeti ture. Bara 1887tti immoo to'ataa meeshaalee waraanaa gurguddoo ta'uun muudamuus danda'eeti ture. Bara 1888tti waraanaaf gara Adwaatti duuluun hojii boonsaa hojjechuun deebi'uu danda'eeti jira gootichi kun. Maqaan guutuu goota kanaa Baalchaa Safoo jedhama. Abbaa Nabsoon ammoo maqaa farda isaati. Lola Adwaa kanarratti hoogganaa waraanaa kan ture Fiitaawuraarii Gabayyoon wayita du'anitti goonni kun bakka isaanii bu'uun itti gaafatamummaa isaa haalaan bahuu danda'eeti jira. Gocha isaa kanas dinqisiifachuudhaan Gabayyoo Biimoot Tatakkaa Baalchaa Madfaa Galaabaach Bichaa Labichaa jechuun walaleeffameefiiti ture. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Dajjaazmaach Baalchaa Safoo Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Tolee keessatti dhalate. Goota Oromoo tuqamuun isa jibbisiisu weerara Xaaliyaanii isa jalqabaa Adwaa irratti Minilik 2ffaa waliinii fi isa lammataa Hayila Sillaasee waliin ammoo Maacaw, akkasumas diddaa fincila waggaa shanii irrattis nama sodaa tokko malee lammiif dursa laatee hiriireedha. Dirreewwan waraana lamaaniituu hiriyootaa fi namoota jaalatu dhabus biyya isaa garuu gabrummaaf nama dabarsee laachuu hin barbaanne ture. Abbaan Nabsoo Giiftii Zawdituun muudamee bulchaa Sidaamaa osoo ta'ee jiruu Raas Tafariin bara 1916 Awurooppaa deemee biyyootii garaa garaa erga daawwatee deebi'een booda guddinaa fi qaroomina arge Itoophiyaatti haala itti galee hojiirra oolu mariisisuuf abbootii taayitaa yeroo sanaa hunda Finfinneetti waameeti ture. Baalchaan garuu hin dhufuudhaan dide. Dhumarra garuu xalayaa Zawdituun Guraandhala 3 bara 1920 barreessiteen hatattamaan Finfinneetti akka argamuuf waamichi darbeefiiti ture. Baalchaan sanaan dura garuu waggoota 4 guutuuf Finfinnee osoo hin ejjetiin dabarsuun Guraandhala 16 bara 1920.